Ashama daawwattoota keenya kabajamoo akkasumas jaalatamoo akkam nagaa fayyaa jirtu. Akkuma beekamu gaa Allied Gold irratti namoonni hedduun keenya hojjechaa jirra akkasumas guyyoota isaa eegaa jirra namoonni keessattuu stabilii irratti binnee jechuudha. Stabilii kana irratti namoonni binnee hedduun keenya jechuudha keessattuu 250 fi akkasumas 1000 bitnee eegnee jirra jechuudha. Fakkeenyaaf kan 1000 bitee jechuudha. Fakkeenyaaf tootaalii isaa 1830 ta'a jechuudha. Kana jechuun yeroo muraasa booda seenaa jechuudha. Arra April 1 dha jechuudha kan laallu. April 1 ta'a jechuudha irra. Kanaaf April 1 kanarratti hundoofnee guyyoota hangam takkaatu hafeennee ilaaluu qabna jechuudha. Kanaafuu isa kanarratti yeroo hojjennu wantoota hojjechuu qabnu keessaa tokko kanneen kana jechuudha. Kanaafuu jechuudha amma fakkeenyaaf Wilfeerii jira, activity jira. Kun amma Wilfeerii kanarrattis namoonni binnees ni jirra. Keessattuu Wilfeeriin yeroo muraasa keessatti yala guyyoota 3 keessatti jechuudha. Amma wanti ani isiniin gorsu keessatti jechuudha namoonni riichaarjii gootan jechuudha. Keessattuu riichaarjii gootanii isiniif hin galle karaa ittiin gootan keessaa akkuma kana dura isiniin jee sarvisii kana tuqxanii jechuudha. Kan sarvisii kana tuqxanii jechuudha fakkeenyaaf isin deebisee isinitti argisiisa. Sarvisii kana cuqaastanii jechuudha. Haala as gadii kana wantoota guutan sana guutanii jechuudha sirreeffattu jechuudha. Namoonni jechuudha amma ni eegallachaa jirtan akka hin eegalle asumaan isin dhaama jechuudha. Sababni isaa guyyoota muraasatu hafe jechuudha. Fakkeenyaaf ani immoo isteebiliin bitee namoota jalqaba hojjenne keessaa nuti hojjennee jirra waan ta'eef jalqaba irratti fakkeenyaaf namoonni gaafa nuti pilaatfoormicha kana jechuudha telegiraamii keenya irratti isin beeksifnu sana namoonni hojjechaa jiraatan yoo kan jiraatan taate yeroo saniif iddoo kana seentanii ilaaluu qabdu. Fakkeenyaaf akkaawuntii kana cuqaastanii yeroo cuqaastanii orderii isaati jechuudha kan isin argisiisu deemu orderii kana cuqaasna yeroo takka orderii kana cuqaasnee jechuudha isteebilii keenya kana cuqaasna isteebilii keenya kana yeroo takka kilik goonee ilaalla jechuudha. Kunooti guyyoota nuti eegalleerra fakkeenyaaf nuti baatii lama guyyaa 24 eegalle jechuudha. Amma immoo baatii 4 seenuuf deemna. Baatii 4ffaa seenuuf deemna. April seenuuf deemna jechuudha. Kanaaf guyyoota kana yookaan ilaallate fakkeenyaaf nuti guyyaan xumuraa keenya kun guyyaa meeqaati? Baatii 4 guyyaa 3ti. Har'a guyyaan tokko yoo jenne guyyoota meeqaa fi guyyoota 2 fi guyyoota 2-3 hafe jechuudha. Guyyoota 3 kana keessatti jechuun kun haga jimaataati jechuudha. Haga guyyaa jimaataatti wanta ta'u waliin ilaaluu qabna jechuudha. Keessattuu namoonni na waliin eegaltan yeroo sanatti jechuudha. Kanaafuu namni amma ni eegalleettan akka hin eegalle asumaan isinitti himuu barbaada. Maaliif kan jimmataa sanirra dipendi taaneeti hojjennaa jechuudha. Fakkeenya kana jechuun jimaata nuti ni xumurama waan ta'eef jimaata kana yeroo xumuramutti wantoonni goonu nuti seennee ilaaluudha. Tootaalii baalaansii keenyaa ilaaluudha jechuudha. Tootaalii baalaansii keenyaa sanarratti dhaabbanneeti ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf kun baalaansiin keenya amma fakkeenyaaf ani kan meeqaatiin biteen isiniin jechaa jira kan kuma tokkooti jechuudha. Kuma tokkoo kun waliigala isaa amma piroodaaktiin kiyya guyyaa guyyaan osoo seenuu meeqatee jira? 16,900 fi 20 ta'ee jira. 16,900 fi 20 ta'ee jira. Ani garuu kan kumaatiin biti amma waliigalli isaa 18,000 fi wayitaa yoo ilaaltan. Kanaaf isa kana guyyoota 3 keessatti yeroo bakki kun 18,000 ta'eeti guutaa jechuudha. Ergasii baalaansii kiyya kan amma 138 qabu kana irratti guutuun isaa baalaansii kana irratti gala jechuudha. Baalaansii kana irratti yoo gale nuti wiziraal gochuu qabna jechuudha. Kana jechuun jimmata guyyaa jimmataa waan ta'u irra dhaabbannee ilaalleeti jechuudha kan hojjennu jechuudha. Kanaafuu jechuudha namoonni wajjin eegaltan kana ilaalleeti jechuudha. Yoo kun kan itti fufutee haala gaarii yoo kan itti fufutee isin beeksisna nuti. Kanaaf yoo kan hin hojjenne ta'e isin kun akka dhaabdan asumaan isin hubachiisna jechuudha. Telegiraamii keenya irratti akkasumas wanti isin hordofuu qabdan amma tokko keessaa inni tokko maalidha jechuudha. Kunooti telegiraamii isaanitti kunoo isa kana telegiraamii kana follow godha. Namoonni follow osoo hin goone hojjechaa jirtan yoo kan jiraattan taate telegiraamii isaanii kana follow godha. Follow gootanii maal gochuu qabduun keessoo isaa kunooti seentanii wantoota isaan guyyaa guyyaan gadhiisan ilaaluu qabdu jechuudha. Kunooti namoota galii argatanii fi akkasumas dambiiwwanii fi guyyoota wantoota haaraa qunnamaa jiran as keessatti beeksisaa jiran waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu nuti fakkeenyaaf amma namoonni amma fakkeenyaaf Wilfeeris as keessaan gaafiiwwan hedduun koomentii jalaan natti qunname asumaan xumura jeeti jechuudha. Namoonni akkamitti Wilfeerii binnaa jechaa jirtanii Wilfeerii kan bittan isteebilii erga bittaniin booda Wilfeerii bittu malee Wilfeeriin osoo isteebiliin hin bitamne hin bitamu. Kan asumaan beekuu akka qabdan jechuudha. Kan ammoo karaawwan kana akka hojjettanii fi asumaan isiniif dhaamuu barbaada jechuudha. Kanaaf nu hundi keenya amma guyyaa jimmataa kana jechuun haga guyyaa isniinaatti hubannoo isaa ilaalleeti
yoo kan itti fufnite waliin itti fufnu ta'a jechuudha hojii isaanii kana jechuudha. Kanaafuu har'aaf qophiin ani qabadhees kanuma fakkaata jechuudha. Qophii biraatiin hanga wal arginutti jechuudha. Viidiyoo keenya kana laayik sheer godhaa namoota Allied Gold irrattis gaaffii qaban irratti wantoota hubannoo qaban tokko tokko kan jiraate asumarraan akka hubataniif isin hubachiisa. Kanaaf ammas VIP waanii kana tuu kana bituudhaaf isa kana xumuruu qabdan jedhaaf fakkeenyaaf 5,000 jechuudha. Inni kun yeroo kam jechuudha? Yeroo nuti Productiin kun nu seene kan hojjennu ta'a jechuudha. Product revenue 16,900 kun yoo kan seenu ta'e asumaan kana irratti bitannee haga hafee immoo baalaansii keenya irratti hafee withdrawal goonee hojii kan akka itti fufnuuf jechuudha. Yoo kan fuulduraaf yoo kan ta'u ta'e jechuudha asumaan kan isin hubachiisu ta'u ta'a jechuudha. Kanaafuu VIP tutti kan darbinu yoo 5,000 guutuu isaa asitti recharge goone jechuudha. Recharge 5,000 erga goone booda productii keenya kanarraa baalaansii nuti argannu guutuu isaas baafachuu dandeenya waan ta'eef mee isa sanarra dhaabbanneeti hojii isaa kana jechuudha guutuu isaa kana guunnee xumurraa jechuudha. Yeroo maal ta'e jechuudha yeroo nuuf galee jechuudha isa sana dhaabbannee isa sanarra laallaa jechuudha. Kanaaf hagasitti jechuudha viidiyicha irratti akka hubattaniif isiniif himuu barbaade jechuudha bifa viidiyootiin. Telegiraam keenya irrattis wantoota uumaman tokko tokkos isin hubachiisuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf qophiin har'aaf qabannes kanuma fakkaata jechuudha. Kanaafuu qophii biraatiin hanga wal arginutti nagayaan nuuf turaa isiniin jenna.